إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala, galanni haa ga'u Rabbal Izzati wal Jalaal, Rabbi nagaya walitti nu fidee, Rabbi imaanaan nu faayee, galanni ka Rabbii guddaati. Tafsiira Suuratul Ankabuut aayata 12ffaarra jirra. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا. وقال الذين كفروا، warri Rabbi kafre waan ja'an. وقال الذين كفروا، الذين كفروا بالله واليوم الآخر، warri Rabbii fi guyyaa aakhiraatti kafre waan ja'an. للذين آمنوا، warra Rabbitti amane waan ja'an. اتبعوا سبيلنا أي ديننا، diin keenya jala deema. Diin keenya jala deemaa, amantii teenya jala deemaa, amantii teenya fudhadhaa jaan duuba. Akka gartee warri kaafiraa dur, kaafirri biyya teenya sababaa gartee Ahmad Giraanyiitu, Ahmad ibn Ibrahim Al-Ghazi isaa dirqiidhaan ummata kafarsiise jaanii, inni qabsoo jihaadatti godhe. Dirqiidhaan ummata gartee hedduu kafarsiisan. Ummata keenya nama gartee 500,000 ol, nama Oromoo qofa kafarsiisan. 50,000 nama Oromoo hin ta'in. Nu jala deemaa, diin keenyaa gaarii illee hin jenne, dirqiidhaan yoo kafartan malee biyya teenyaa baha, akka waan biyyita isaaniitti. وقال الذين كفروا، warri Rabbi kafre waan ja'an. للذين آمنوا، warra Rabbitti amane waan ja'an. اتبعوا سبيلنا أي ديننا، diin keenya jala deema, amantii teenya jala deema. ولنحمل خطاياكم، dilii teeysan nuu ba'ata, dilii teeysan nuutu ba'ataa, nu jala deema. ولنحمل خطاياكم، dilii teeysan guutuun nuu ba'ataa, isin koottaa Rabbi kafra akkas jechuudha. Nu gartee gaafa qiyaamaa isinirraa ba'ata dilii. Dilii isaatuu ba'achuu hin danda'u, teessirraa ba'achuu dhiisi. Afaan akkanaan dalagu mallee, akkanaan dalagu akkas jechuu. Ammallee waan akkasii jira. Ummanni Rabbi kafre kun ajaa'iba qaba. ولنحمل خطاياكم، dilii teessan nu baata. Wamaa hum bihaamiliina jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, ka baatan hin taane, ni kijibanii. Wamaa hum bihaamiliina min khaxaayaahum, dilii isaanii ka ba'atan hin taane, dilii teeysan waan ba'atan, yaa warra gartee islaamaa, dilii teenya ba'atan jettanii amantii teeysan gad lakkiftanii Rabbitti hin kafrinaa. Wamaa hum bihaamiliina min khaxaayaahum min shay'in, xiqqoo takka ba'achuu hin dandeeyan, ni kijibanii. Innahum lakaadhibuuna, ni kijiban, kijibni isaanii dhara ajaa'ibaati. Kaafira irraa dhugaa hin eegin, hin eegin kaafira irraa dhugaa. Cubbuu gartee namarra kaayuu tokkoffaa isaan. Namni Rabbi kafre, kaafirri, cubbuun deema. Sawaan kaana pheenxee qabi, ortodoksii qabi, walaa warra siyaasaa qabi, kaadiba, kijiba. Kijiba, hattuudha. Hattuu, ni kijiban, dhugaan dubbatan. Dhugaan dubbatan. Naman salaanne, nama Rabbi kafre dhugaarraan eegin, kadhaaba, ni kijiba. Kadhaaba, kijibaa gartee hunoo kana jawlaan Rabbii subhaanahu wa ta'ala. وقال الذين كفروا للذين آمنوا، warri Rabbi kafre warra Rabbitti amane waan jaaniin: اتبعوا سبيلنا، أي اتبعوا ديننا، kottaa amantii teenya fudhadhaa. وقال waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa biraatti: وقالت اليهود، yahudaan maal jette? Ummata ajaa'ibaa. كونوا هودا أو نصارى تهتدوا jaan. Yahudaa taa, nasaaraa taa, ni qajeeltanii. قل ملة إبراهيم, boo nuti karaa nabiyullaa Ibraahim qabanna jiin. كونوا هودا أو نصارى تهتدوا, yahudaa taa, nasaaraa taa, ni qajeeltanii. Daawaan isaan godhan, daawaan isaan ummata godhan, daawaa baaxilaa, kijibaa jechuudha. Ja'anii اتبعوا سبيلنا wi, kottaa diin keenya qabadhaa, nu jala deemaa, diin keenya qabadhaa, amantii teenya qabadhaa. ولنحمل خطاياكم, dilii teessan nu isin irraa baata. وما هم بحاملين, abadan abadan dilii teessan ba'atanii deemuu ni danda'an. وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء, dilii isaanii xiqqoo takka ba'atanii deemuu danda'an. Kaafirri kijiba. Aw abalu bar inni bar ajaa'ibaa, numan salaanne malee, rabbumatti kafre malee, bar inni bar nama dhugaa dubbatu, islaama gariirra isaa dhugaa dubbata. Kijiba, kijibaa us, kijiba keedhiisi, kijiba keedhiisi, sanachuma kaayyadhu, sanachuma deeffadhu. Islaama gariirra isaa كلمة خطر, kalimaa khaxara, kalimaa gartee badduu si afaanii baatu laalme, dalagaa ta'e laal. Akkamin nama kaafiraa tokkoo fi nama muslimaa tokko waliin madaalta? Akkamin madaalta? كيف? Nama Rabbiin tokko yoo, nama Rabbiin tokko yoo si gowwoomsa, suma haa gowwoomsu, warri si gowwoomsu si haa gowwoomsu, deem. Atummaan gowwoomiif, atummaan dhugaa dubbata jii darsa jala facaase, ni harkatta hisaaba keeyatu. Takkaa nama dhugaa dubbate nagar, kaddaaba. Kaafirri ni kijiban, ni kijiban. Ummata Rabbiin sodaanne, ummata sodaa Rabbii hin qabne. وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء, akkana siin jaa Rabbiin. Ni kijiban, dilii teeysan takka ba'achuu hin dandeeyan يوم القيامة. إنهم لكاذبون, ni kijibanii siin jaa Rabbiin. إنهم لكاذبون, eeysa dhugaa dubbatan? Eeysa dhugaa dubbatan? Kaati gartee waan cufaan amantee jala fiitu. Hay boo, abalumoo boo dhuga dubbataa bar, namni sara dhugaa dubbatuu jira, sirri biyyaan deema, sirritti akkana ta'a, sirri maarree ta'a. Ija si haa taphatanii akka kubbaatti, akka kubbaatti sitti haa taphatanii. Ganate gana. Idan innahum lakaadibuuna, ni kijiban. Addunyaa tanarraa namni akka isaanii kijibu hin jiru. Kadhaaba. Innahum lakaadibuuna, ni kijiban, kijiboodha. Walayahmilunna athqaalahum, dhagaye qajeelotti. Walayahmilunna, ba'achuuf ta'an, athqaalahum, kaafirri kun dilii isaaniitii fi wa athqaalan, dilii warra gartee isaan jala deeme ba'achuu ta'an yawma alqiyaama. Dhagaye qajeelotti. Ati warra gartee warri nama kafarsiises dilii isaaniitii fi dilii warra kafarsiisanii cufa fe'atanii deeman. Kakafree isaan jala deemees diliin isaa kophaa. Walayahmilunna, ba'achuuf ta'an kaafirri warra Rabbi kafre kun, athqaalahum, dilii isaanii, ba'aa dilii isaaniitii fi wa athqaalan, ammallee ba'aa dilii, ma'a athqaalihim, dilii isaaniitii oli waliin, ba'aa dilii isaaniitii fi ba'aa dilii warra gartee isaan kafarsiisanii if jala oofanii ba'atanii deemuu ta'an. Wala yus'alunna, gaafatamuuf ta'an, yawma alqiyaamati, gaafa qiyaamaa irraa gaafatamuu ta'an. Sigalee gaafatamuuf ta'an waan jee Rabbiin. Wala yus'alunna, gaafatamuuf ta'an, yawma alqiyaamati, gaafa qiyaamaa, ammaa kaanuu yaftaruun, kijiba isaan akka nurra oofan kana irraa gaafatamuu ta'an. Yesus Kiristoos ያድናል። Maarree akkana akkana ያደርጋል። Maarreen duraan gartee maarree kiristaana, maarree muslima turtee, amma kun gooftaa Yesuusii fayyisee. Kadhaaba, kijiba, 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 olola gartee kijibaa, olola kijibaa islaamummaa irratti arraame ka isaan ka'ee galan six century gartee torbarraa saddeet irraa eegalan ilaa yoominaa haadaa olola numa oofan. Islaamummaan immoo numa deemti. Alislaamu ya'lu walaa yu'la alayh. Islaamummaan oluma hin danda'u. Nam tokkolleen isii tana gartee gabbuusuu hin danda'u. Amantii dhugaa akka taate ni beekan. Yaarifuuna kama yaarifuuna abnaa'ahum. Diin haqaa akka ta'e, amantii dhugaa akka ta'e ni beekan. Ragaa ba'an isaanuu ni beekan. Maallaqaa jecha malee ni beeynaa siin jaan. Kitaaba isaanii ka dhugaa san keessa laa ilaaha illallah Muhammad rasuulullah jira. Gurguddaa gaafadhu ka isaanii sirriitti warri beeku. Bal yaarifuuna hada diin. Idan wala yus'alunna, gaafatamuuf ta'an, yawma alqiyaamati, gaafa qiyaamaa, ammaa kaanuu yaftaruuna, waan gartee kijiba uuman kanarraa gaafatamuuf ta'an. Kijiba uumanii gartee kana diin irratti, islaamummaa irratti olola kana oofan kana, nama diin irratti olola oofan kana ni beekan, irra gaafachuu ta'a Rabbiin. Si galu jiraame. Tanaafuu warra gartee abbaa garaa, warra nyaataa, kakaanis angoo isaatii je'ee kijibu, kakaanis gartee mala nyaataatiif je'ee kijibu hin jiru islaamummaa keessatti. Kijibdee nyaachuun haraam aleek. Maallaqni san haraam, wanni ati gootu haraam. Tanaaf quraana qaraasiftu kana yoo dawaa nama qaraatee, aayata quraanaa qaraateetti dawayettee hanga feete irraa fudhachuu dandeessa. Immoo quraana nama qaraayisuun maallaqa fudhachuu ni dhorkite shari'aan islaamaa. Si galu jiraame. ولقد والله أرسلنا ni ergine نوحا، نبي الله نوح ergine. نبي الله نوح أول الرسل. نبي الله نوح أول الرسل، ergamaa duraati. Ergamaa duraa نبي الله نوح. ولقد والله أرسلنا ni ergine نوحا، نبي الله نوح ni ergine، إلى قومه، ummata isaatti ergine. فلبث، ni ture، فيهم، isaan keessa، ألف سنة، amata 1000، إلا 50 عاما، ama 50 malee, 50 irraa hir'isi. Ama 950 ummataa keessaa keessa daawaa godhe. Allahu akbar, ajaa'iba. Walaqad, la wallahi, arsalnaa, ni ergine, Nuuha, nabiyullah Nuuhin, ilaa qawmihi, ummata isaatti ergine, ummata isaatti. Falabisa, ni ture, yaa ergamaa kiyya, fiihim, ummata isaa keessa, alfa sanatin, amata 1000, illaa khamsiina aaman, amata 50 qofa keessaa baase. Faakhadhahum axxuufaanu, duubatti amanuu didan. Yaa nama daawaa godhi siin jenne hin ifatin akkas jechuu bar. Dubbiin barnoota fudhadhu asirraa. Rabbiin rasuulaa waan jee, salawaatu rabbi islaamu alayhi, ati Qureesh daawaatti godhuu hin ifatin. Nabiyullaah Nuh amata 950 ummata isaa daawaatti godhee, murnaa hanga murtaa'e malee itti kafranii didan. Faakhadhahum xuufaanu, bishaan xuufaanni, bishaan, wahum zaalimuun, bishaaniin isaan halaakne haala isaan gartee zulmii dalaganiin, haala rabbi kafraniin. Akkana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala: faakhadhahum, isaan qabate, axuufaanu, xuufaanni bishaan, wahum zaalimuuna, isaanii rabbii zallamee gartee kufriidhaan lafa balleeyse. Fa'anjeynaahu, nagaya baafne nabila Nuhin, wa ashaaba safiinati, warra gartee doonii safiinaa yaabbate, ashaaba safiinaa. Wa anjeynaahu, nagaya isa goone, wa ashaaba safiinati, warra gartee doonii, warra dooniidha, warra doonii yaabbateef nabiyullah Nuh nagaya goone. Waja'alnaahaa, ni goone, aayatan ay alaamatan lil'aalamiina, aalama guutuudhaaf amallattoo goone. Doonii tanarratti nagaya isa goone yenuu nabiyullah Nuh maal jaaniin, gaazexaa gartee afaan Amaaraa tokko dubbisee Finfinneetti jechuu, የኑህ መርከብ ያረፈችው አራሪት ተራራ ላይ ነው jedhe. Araarit taraaraan kun hin beeyne, kililii Amaaraa keessa jiraatu, Tigraay keessa jiran fakkaataa, hin beeyne. የኑህ መርከብ ያረፈችው በአራሪት ተራራ ላይ ነው jedhe. አደም የተፈጠረው በጎጃም ነው jedhe. Ummata kana amanuu barri ummata bar ummata gaayaa kijibaa addunyaa irraa kijibu ummata akkanaan agarre. Amma akkana jedhu kun filoosofi kagartee taariik aaxnii moo maal jettanii, gartee nama taariika akkaan beeku jaanii Ameerikaa taa'ee waan akkanaa barreessa. ከታሪክ ተመራማሪዎች እንደሰማን je'ee gaazexaa irratti namni waan kijiba guddaa kana akkamiin baasa? Gaazexaa san bitee Finfinnee fidee baatii beeqaan deemeen bikkaan itti darbee wallaale. Si galu jiraami? Ifiifin dubbise Amaaranyaan. አደም የተፈጠረው በጎጃም ነው taphee. Goojjaam jannata? Aadam jannata keessatti uumamee, Goojjaam lafa jannataati? Man illazii qaala? Duba ummata gartee kijibaan lafa balleeyse. Kaafirri warra kijibaan lafa balleeyse. የኑህ መርከብ አራሪት ተራራ ላይ ነው ያረፈችው። አራሪት ተራራን ganda isaaniiti, beekadhu. Gaayatul kadib, kijiba irraa maayyii, kijiba hangan qabne. Subhaanallah, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Idan duuba warra kanaa kana gartee warra kanaa kanaatu nuun shororkeessaa nuun jaa. Ummata kadhaaba kana. Fa'anjeynaahu, nagaya isa goone nabiyullah Nuuhin, wa ashaaba safiinati, warra gartee markaba gartee nabiyullah Nuuh yaabbate. Wajaalnaahaa, ni goone markaba tana, aayatan ay alaamatan tadullu alaa waadaaniyyati illah, tokkichummaa rabbii nama agarsiiftu, lil'aalamiina, aalama cufaaf. Wastawat alal juudiyyi jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala doonii isaa irraa gidee dubbatu. Wastawat alal juudiyyi, gaarri san duuba gaarri gartee dooniin nabiyullaahi Nuh irra qubatte gaara kana gartee karaa Turkii maarree kana faa ja'an warri taarikaa. Amaartichi immoo waan jedhu ba'araarii taraaraa laayinawu. Way ajaa'iba! Araarii taraaraan ganda isaanii jira beek. Ani hin beekne, Tigraay keessa jiraatu, kililii Amaaraa keessa jiraatu irraa hin beeku. Hin kijibu. Idan wahaakadaa kijibni gaayaa akkana gartee kijibaan biyya bulchan. Akkana kijibaan gartee kijiba oofan. Kijibni isaanii waa hangan qabu. Waa hangan qabu. Wa Ibraahiima idh qaala liqawmihi, wa Ibraahiima, Nabiyullah Ibraahiim, idh yeroo qaala jee liqawmihi ummata isaatiin, i'budullaha, aboo jarana Rabbi gabbaraa, sanama gabbartan dhiisaa, muka sujuuddaniif dhiisaa, masqala tolfattanii dhungattan kana dhiisaa. Eeyyu jaan? Nabiyullah Ibraahiim jaan abbaa isaatiin. Tokko abbaa isaati ka masqala gartee bocee, muka bocee, muka gartee tolchee, kaan masqala irraa tolchee, kaan sanama irraa tolchee taa'ee gurguru, abbaa Nabiyullah Ibraahim Aadaar itti amanallee. Waan jee laalo, Nabiyullah Ibraahim isaa xiqqaadhaa, isaa daa'imaa daawaatti godha. Wa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, idh qaala wayta jee, liqawmihi ummata isaatii wayta je'u, i'budullaaha Rabbiin gabbaraa, wattaquuhu Rabbiin sodaadhaa, aboo Rabbi gabbaraa, muka inni uumeef hin sujuudinaa jeen. Nabiyullaahi Ibraahim muka Rabbiin uumeef akkami gartee sujuuddee dhungattaa? Ajaa'iba duuba. Ajaa'iba! Walaa tajidu aktharuhum shaakiriin, Ibliis akkas jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Irra guddaan gartee filoora Ibliisi. Waa takka. Tanaaf idh qaala wayta jee Nabiyullaahi Ibraahim liqawmihi ummata isaatiin, hawaasa isaatiin, yaa qawmii tiyya, i'budullaaha aboo Rabbi gabbaraa, Rabbii tokkicha qofa gabbaraa, isa qofa yaammadhaa, wattaquuhu Rabbiin sodaadhaa. Dhaalikum khayrun lakum, akkasin Rabbii tokkichaa gabbaruutu waajib alaykum khayrun lakum, isinirra caala, ibidda jalaa ba'a. Tanaa isinirra caalaa ta'a, Rabbii tokkicha yaammadhaa. Muka gartee hin gabbarinaa. Sanama hin gabbarinaa. In kuntum ta'lamuuna, yoo ka beeytan taatan je'een. Nasihaa ajaa'ibaati. Dhiisaa. Dhiisaa sanama gabbaruu. Dhiisaa muka gabbaruu, mukaa sujuuduu dhiisaa. Takka isin hin fayyadu. Isin hin fayyadu. Rabbii tokkicha gabbaraa, Rabbii gartee isin uume yaammadhaa. Muka Rabbiin uume makhluuqaaf akkami sujuuddan? Nama Rabbiin uume akka keessanis sagaraa nyaata nyaatu, ka dhugu, ka fannifamee gartee dhiiga irraa yaasan. Rabbii gartee nama firraan dhoorkine. Rabbii gartee ilma namaa firraan dhoorkine. Akka isaan ja'anitti. Walaakin Nabiyullah Iisaa wamaa qataluu wamaa salabuuhu wamaa qataluuhu walaakin shubbiha lahum. Achi bikkitti gartee namni gartee Nabiyullah Iisaa ni fannifame jedhu. Ati ka hin fannifamne jettu akkamii si jaalatan? Akkamuma si jaalatan? Na jaalatan jettee ati darsa jala facaaftu. Walan tardaa anka alyahuudu wala nasaara hattaa tattabi'a millatahum. Dhumatte hangasuma. Hanga Nabiyullah Iisaan fannifame jettutti sin jaalatan. Maali boo, sitti himaa oollaati. Sitti himaa oollaa. Feetu siyaasaa teetiif jala fiidaa. Feetu waan feeteef jala fiidaa. Feetu saba kee jeettee jala fiidaa. Waa takka faayidaan qabdu. Faayidaan qabdu. Ciig jettuu, cirig jettuu, waa takka. Dhufee aayata Rabbii sirratti haa qara'u. Waan fedhe sirratti haa qara'u. Waa takka. Laa yanfaa. Laa yanfaa. Waan fedhe sirratti haa qara'u. Si galuu jiraami? Tanaaf man qatala nafsan bighayri nafsin faka'annamaa qatala annaasa jamii'a, aayata kana qara'eeti Obbaamaan Araba guutuu diige. Araba guutuu diige ummata Muslimaa. Namni akka Obbaamaa gartee ummata Muslimaa zeeroo godhe hin jiru. Araba guutuu dammaree daaraa godhee kute. Sooriyaa isaa diige. Liibiyaa isaa diige. Yemen isaa diige. Araba wali kaasee xam godhee kute, aayata san qara'ee fi assalaamu alaikum jeeni. Ati nama assalaamu alaikum sin jechu ahoo bar inni bar. Inni bar xarafa jira bar ni dhooyfata malee dhooyfatee salaataa bar. Dhamaa. Dhamaa ummata humaan beeyne. Yoom waa sitti himas ati. Ummata waan takka hin galleef. Egaa ummata waan takka hin galleef. Hay boo inni bar boo islaamummaa bar inni bar ni dhooysa malee maa kadhaaba. Kadhaaba. Kijiba kee dhiisi. Kijiba kee dhiisi siyaasaa teetiif akkas hin jehin. Siyaasaa teetiif akkas hin jehin. Rabbuma sodaadhu. Rabbuma haaliqa si uume sodaadhu. Ati ka muslimaa hin jehin akkas. Hin jehin akkas. Hin jehin akkas. Tanaaf innamaa ta'buduuna min duunillaahi awsaanan jeellaan nabiyullah Ibraahim. Innamaa ta'buduuna min duunillah awsaanan sanama gabbartan. Ta'buduuna sanam. Anaa jeen nabiyullah Ibraahim waan jehuun dhagaye. Nabiyullah Ibraahim caalaan gartee rasuulatti yaamane rasuulatti aanee irra caalaa anbiyaati. Ergamaa Rabbiitti aanee caalaan anbiyaa rasuula itti aanee nabiyullah Ibraahim waan jehuun dhagaye. Innamaa ta'buduuna isin wannummaan gabbartaniyu min duunillaahi Rabbii asitti awsaanan sanam footoo gabbartan. Footuma nabiyullah Iisaa tana eenyuutu kaase haa wal gaafannu. Zamana sanii kaameeraa yoom dhufe? Mataa ja'a. Kaameerummaan kun yoom dhufee? Seencharii meeqarra dhufe? Obboleessoo. Faranjiin kaameeraa gaafni isiin dalayde yoom? Mee qoradhaa koota. Zamana gartee kaameeraan as bahee zamana kami? Seencharii 10 moo 15 moo 16 moo 17 moo 18? Qoradhaa koottaa. Footoo eessaa fidaniiti footoo kaasan? Egaa innamaa ta'buduuna wanni isin gabbartan min duunillaahi Rabbi asitti awsaanan sanama gartee watakhluquuna ifkan ni uummattan kijiba watakhluquuna ifkan kijiba uummattan footoo jettanii gartee sanama tottolfattanii kunoo Rabbii keenya jettan. Si galu jiraami? Ortodoksii fi Kaatoliik maalirra wal dhaban beeytaati? Ortodoksiin Maryam taammaalli jaallachi moo maal jaan? Taammaalli daallachi moo maal jettan sa? Ammaalaajii jaan san gartee manguddummaa nuu fuutii gaafa qiyaamaa Rabbirraa si galee manguddummaa nuu fuuti illaa liyuqarribunaa ilallaahi zulfaa shafa'aa nuu fuutii jaan shafa'aa ni beeytaami manguddummaa nuu fuutii jaan Maryam. Kaatoliik immoo a'aa jaan lakki hin fuutu namaan fuutu isiin akka namaati. Immoo Nabiyullaahi Iisaan fannifamee Rabbii walumaan amanan. Immoo Mariyan hin fuutuu jaan waan san. Shafa'aa nuun fuutuu jaan. Dubbuma gartee warri tooyidaatiif warri suufii wal dhabe laal. Sii galee warri suufii maal jaan Sheekh Hussein illee manguddummaa nuu fuudhaa maarree illee Sheekh Abaluu maarree nuu fuudhaa Sheekh Abdullaa Harariinis maarree nuu fuudhaa qabrii bee gartee hajaa nu baasaa a'aa tanumaa hun jeyinaa jee Rabbiin. Hin jiru namni gartee shafa'aa namaa fuudhu gartee shafa'aa nama Rabbiin hayyameef malee tokko kan namaa fuudhu hin jiru. Maleekaan ni fuuti, anbiyaan ni fuuti. Warra biraa yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hayyameef malee abaluu gartee shafa'aa nuu fuudhaaf isa gabbaruun isa jala deemuun ibaadaa Rabbii dhiisanii baaxila laa hin jirtu. Innamaa ta'buduuna wanni isin gabbartan min duunillaahi Rabbii asitti awsaanan sanama. Watakhluquuna ni uummattaniif kan kijiba uummattan. Laal akka kijiba uuman laal mee. Warri Rabbi kafre akkatti kijiba uuman laal. Kijiba isaan uuman hin dandeessu. Dhagaa daabboo ja'anii si amansiisuu barbaadan. Dhagaa daabboo ja'anii si amansiisuu barbaadan. Jaahila gartee Quraana hin beeyne, hadiisa hin beeyne, tafsiira hin beeyne ijatti taphatan. Dubartii teenya, dhiira teenya hedduu akkana godhan. Maa barri qinceedhaa zeetaa fi gartee qamadii itti kannanii baayibila akka isaan fudhatan godhan. Si galu jiraami. Idan وتخلقون ni uummattaniif kan kijiba uummattan. إن الذين تعبدون, aboo warri isin gabbartan, من دون الله, rabbii asitti warri isin gabbartan kunoo dhaggeeffadhu, لا يملكون لكم رزقا. Aboo rizqii gartee namni isin harkaan qaban, warri isin sanama gartee isin asi rabbii asi gabbartan, abbaa fedhe haa ta'u, maleekaa haa ta'u, ambiyaa haa ta'u, abbuma fedhe haa ta'u, rizqii harkaa isin hin qaban. Footoo gartee irra tatteessan dhiisa, footoo sanamaa fi muka gartee isin gabbartan dhiisa. Abbaa fedhe, maleekaa haa ta'u, ambiyaa haa ta'u, rizqii harkaa isin hin qaban. إن الذين تعبدون, warri isin gabbartan, من دون الله, rabbi asitti, لا يملكون لكم, waa takka harkaa isin hin qaban, waa takka harkaa isin hin qaban. لا يملكون لكم رزقا, rizqii harkaa isin hin qaban. فابتغوا, barbaadaa, عند الله الرزق, rizqii rabbi bira barbaadaa. فابتغوا عند الله الرزق, rizqii kanama sooru rabbi, kanama nyaachisu ana, anaa isin nyaachisa, anaa isin uume je rabbiin. واعبدوه واشكروا له. واعبدوه, rabbiin gabbara, واشكروا له, galata galchaa rabbiif, rabbiif galata galchaa. إليه, gamuma isaat, ترجعون, deeffamuu teeysan, gamuma rabbii deeffamtan, shakkii takka malee gama rabbii deeffamuu teeysan. Tanaaf فابتغوا عند الله الرزق, ka risqii bira barbaadan rabbii bira barbaada risqii. Sheekh abaluun risqii namaa kannaa, abaluun risqii kana namaa godhaa, kijiba, khuraafaata hin jirtu. Inni mataan isaa eessaa fida? Inni eega risqii sii kanne maa taa'ee nyaatanni? Rabbiin hin nyaatu, hin dhugu. Rabbii keessan ka beela'u, ka daabboo nyaatu, ka beelawee kalluuna nyaatu. Rabbiin وهو يطعم ولا يطعم. Rabbiin hin nyaatu, hin dhugu. Maleekaan hin nyaattu, hin dhuytu. Rabbiin itti naajamu, nyaatatti naajamu. Asii galtu, yooma sii galteti dubbiin bikka aqiida tooyida. Yaa ikhwaanii, tooyida. Ummata rabbiin isaanii fannifamee, rabbiin keenya fannifamee jiru, ka rabbiin keenya سبحانه وتعالى lakkii, nabiyullah Isaan hin fannifamne, hin ajjeefamne jiru, eeysa wal jaalatan? Eeysatti isin jaalatan? Eeysatti isin jaalatan? Eeysatti isin amanan? Harkaa teessanuun fedhan ilkee adii isin yaabanani. አንድነት, መቻቻል, maarree oowwa መቻቻል kana gartee meenuma laalla. Garuu immoo arguuf teenya gartee waan gartee nutti as deemu, waan nutti as deemu arguuf teessan. Haala kanaan dubbiin hedduu hamtuudha, hedduu badduudha. Diin keessan baradhaa, rabbi gabbara. واعبدوه, rabbiin gabbaraa, واشكروا له, rabbiin galata galfadhaa. إليه, gamuma rabbii, ترجعون, deeffamnaa, teeffamtan, gamuma rabbii deeffamtan. Qabriin nu eeggataa, subhaanallah, qabriin nu eeggataa. Yaa ikhwaanii, diin keessan irratti jabaadhaa. وجزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. Insha Allah gama kiyyaan nagayetti. Assalaamu alaikum warahmatullahi.